కమాండ్ పోసి వల్లగర్ర గుజిర్రా గిరేరవారా అదత్తమ బహుబాన అకబర వలిపాన వల్లవంజిన్న और मत अच्छी बेसू कैसे से ना जे झूले अच्छी बात Nine.
19 Ethiopia Ethiopia Freiheit! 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 Unterstützung! Unterstützung!
Yes.
አጀሱ አጀሱ ጉዴዱ ጉዴዱ ሂዱ ሂዱ ራቡ ራቡ ቀምጣ ሰባጂ አቢ Yeah, Paul.
Paul Krishna Jira. guyyaarraa kana dhugatti guyyaa seena qabeessaniitiin yaadannaa maalifii qabsoo Oromoo tana waggaa dheeraadhaaf uummanni biyya alaa jiru uummata biyya keessa jiru wajjin tokko ta'eetiin diina wayyaanee kan haga funaanee hidhate ifirraa cabsinee jirra. Har'a ammoo jechuudha bifa haaraa ta'een bifa haaraawaan qabsoo addaan hin cinne godhuudhaaf uummanni Oromoo kutatee ka'ee jira. Guyyaa kun guyyaa seena qabeessa uummata Oromoo biratti jechuudha. Maalifii guyyaa nuti takka jennee mootummaa abbaa irree akka galeessatti mormuudhaan tokkummaadhaan uummanni biyya Jarmanii keessa jiru namoonni haga nagamu akkuma isin agartanitti tokkummaadhaan gadi bahee mormaa jirra. Itti fufa uummanni Oromoodha kan gadi bahee qabsaa'ee kaleessallee har'allee rakkoon keessaa fi alaa waan itti mudateef qabsoo isatti fufuudhaan kutannee kaane har'allee itti fufaa jirra jechuudha. Mee kanumaa wal qabatee bilxiginaan hiriira araaraa jetteetiniin akka lammaffaatti jalqabdiirti. Mee hiriira araaraa jedhiitiin koree hundeessan kana akkamitti ilaalta? Kuni waa lama jechuudha. Kun waa lama of keessaa qaba. Uummanni Oromoo yeroon inni nuti armee kanaan dura sobamnee turre har'a ammootiin akka hin sobamne uummata keenyaaf dhaamuu barbaanne. Maaliifi jaalmarroo fi goollicha dhugatti uummanni keenya kan biraa isaa wajjin qabsaa'oo qaba malee araara jedhamee wanni sobaa sun hin jiru. Mootummaa abbaa irree kana waa lamattu jira jechuudha. Karaa nagaatiin filachuudhaaf itti qophoofnee jirra. Yoo karaa nagaa saniin filannoo karaa nagaa san isaan ammootiin kan hin fufusiine ta'e itti qabsaa'us uummanni keenya qabsaa'oo qabaa jedha jechuudha. Jara isa hunduu kan hiriire qabsoofne qabsoodhaan uummata kana ofirraa cabsuun dirqama waan jennu qabna jechuudha. Okay, galatu. Obboleessa keenyaa jaalatamaa fi kabajamaa galatoomii nama beekamaa aktiivistii fi akkasuma barreessaa waan adda addaatii fi Iyyaas kan itti argamtu biyya Jarmaniiti. Kanarratti maaltu sitti dhagama yeroo ammaan kanaa wanni isin kakkaasee hiriira kanaa fi qeerroo Jarmanii keessaati nama tokko guyyaa irraati maalirratti irra hiriira kana baatanii maaliif hiriirri kun? Egaa guyyaa irraa hiriira mormii biyya Jarman magaalaa Frankfurt irratti mootummaa Itoophiyaa mootummaa abbaa irree mormuudhaaf asitti tokkummaadhaan baaneetiniin hiriira adeemsaa jirra. Kanumaa walqabatee ajjeechaa fi hidhaa akkasumas dararaa mootummaan abbaa irree Abiy Ahmed jechuudha uummata Oromoo irraa fi uummata Itoophiyaa irratti adeemsisaa jiru. Iddoo kanatti baaneetiniin falmachuu jirraa ganama irraa kaanee kanumaa walqabatee bilxiginnaan biyya keessatti humnaan uummata reebaa hidhaa ajjeesaa ni bita jetteetiniin abjaayaa waan jirtuuf uummanni Oromoo tokkummaadhaan dhaabateetiniin dhaaba amaaraa dhaaba nafxanyaa kana of irraa qolachuu qabaa. Dhaabni bilxiginnaa dhaaba Oromooti miti. Dhaaba sabaaf sablammiitis miti. Dhaaba sirna durii Oromoo fi uummata sabaa fi sablammii Itoophiyaa keessa jiran irratti dhaabuudhaa fi
fuudhaniitiin asbaha waan ta'eef ummanni oromoo dammaqinaan kana beekuu qabaa biltigannaan itoophiyaa keessaa deeggarsi isiin qabdu warroota minilikii isaanu deeggaraa hin jiranii ija shakkiitiin ilaalaa jira yoomuyyuu hin deeggarani namni isaan beeku egaas ni beeka gara oromootiin ammoo guutumaan guututti jechuu dandeenya deeggarsa hin qabani propagaandaadhaaf siyaasaadhaaf nama tokkoof lama mallaqaadhaan akkuma argitan san bitaniitiin ummata bituu hin danda'anii namoota biraas akkasuma mallaqaan bitaniitiin oromo jedhaniitiin as fidaniitiin ummata afurti ni hiriirsanii kanumaa walqabatee ummanni keenya akka hin sobamne ummata biltiginnaa oromiyaa keessaa baasuun dirqama isaati mootummaa abbaa irree kanallee ofirraa kaasee mootummaa isaaf ta'u filachuu qabaa jedha. Kanumaa walqabatee ummanni oromoo filannoo qofarratti illee xiyyeeffachuu hin qabu gara hundaan ijaaramuu qabaa tokko shaniin ijaaramuu qabaa waan ofirraa qulatuun yeroo ammaa meeshaa ammayyaawaa kamiyyuu haa ta'u mana keessaa dhabuu hin qabu dhaamsa kana baay'inaan waliif dabarsaa wanti murteessaa waan ta'eef jechuudha. Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa namni meeshaa waraanaa hin qabne hin jiru. Guutuun isaatu ni qaba meeshaa waraanaa ummanni oromoo homaa qaba homaa harkaa hin qabu maccaa fi shimala isaayyuu komaand poostiidhaan poolisii oromiyaa jedhanii federaalaan mana mana irra deemaniitiin harkaa guuraa jiran ummanni oromoo jabaateetiin meeshaa waraanaa meeshaa mootummaa kana ofirraa ittiin qolatu meeshaa ammayyaawaa harka isaatti galfatee tiraasii jala kaateetiin mana isaa kaataa osoo hin ta'in naannoo.